አቤት ድንጋጤ! አቤት ድንጋጤ! አቤት ድንጋጤ! ጎበዝ ምን ምንድን ነው የሰማውን? ሀይሚዬ የኔ ዱቡሽ ቡሽ የኔ ሱካር የኔ ሀባባ የኔ ጨረቃ ውይ እንዴት ታመራለች! ደግሞ ምን ትመስላለች ዛሬ ደግሞ ፍሩት በቆሎ ነው የምትመስለው። ምንድን ነው ብርቱካን የኔ ሾኮላታ ቡቡ ሚኖንክ ዛሬ ሚኖንክ። እኔ እንደነገጥኩኝ የምሬ ነው። እውነት መሰልኩኝ። እውነት ደግሞ ቪዲዮ በቃ አልቆረጠም። ዘላቂ ሄደ ቪዲዮ ትልቅ ደግሞ ረጅም ነው። አሁን በፊት ፐረንክ ሲያደርግ ብሩኬ ኦዲየንስን ለሀይሜ ፐረንክ ሊሰራ ነው ይላል። ግን ዛሬ ለኦዲየንሱም ሀይሜም አንድ ላይ ነው ፐረንክ ያደረገ ያለው። ኧረ ከባድ ነው እውነት። እንዴት ደነገጥኩኝ እኔ ራሴ። ሀይሜ ደነገጠች ወላሂ። በፊቱም እንደዚህ ያለች እሷ እኔ እኮ መውደድ ሲሆን መለያየት ነው የሚፈራ ያለች ነው በፊቱም። እውነት ቡቡ ደግሞ እንደዚህ እሷ ሁልጊዜ ስለ እንደዚህ ብላ ስትደጋጋም ዛሬ ምን አደረገ? እኔና አንቺ በሰላም አውርተን ለያይተናል ያለ ነው። ኧረ ቡቡ እንደዚህ ፐረንክ ያታስሩ። እውነቴ ነው የምላችሁ። በአላህ ይቅርባችሁ። ብዙ ጠላቶቹ አሉ እኮ እንደዚህ ብትቀል እንደዚህ ትቀልዳለችሁ? እውነት እንደዚህ እኔ እንጃ አስጠላል ወላሂ። እንደዚህ አትሰሩ። ሀይሜ እንደነገጠች አሁን እውነት እኔ ምንም የማይቅ ነገር የለም። ምን ይቀበጠራል? ምን ያልኪ ነው አንተ ያለች ነው እሷ ራሱ ማለት ነው። ስለዚህ እንደዚህ ይቅርባችሁ መለያት። ኧረ የሸጣን ጆሮ ይደፈን። እውነቴ ነው የምላችሁ። መለያየት አራ ሸም ነው። ምን ሸ ነው? ስለዚህ akkuma argitan egaa haimeen naatee jirti jechuudha. Baay'ee tokko naatee jirti. Maaliif naatee? Ani jaalala miti addaan bahuun sodaadha. Akka addaan narraan ba'an immoo qaalii naa galii jettetti gaafa jaalala walii iyyeessan iyyuu jechuudha. Waannaani akkana ganne booda waadaa naa galii. Ani yoon nama jaalladhe takkaadha jettee jirti. Jechuun parankiin irraa burkeen hojjete egaa kaleessa annanta machaan illee viidiyoo sana argee ture. Kolfaan tureyyuu himushee siree keerraa haraftu aniif adda asirrafna jettee tosheen parankii gochaa walii galanii mushee wajjiniin godhaniiru irratti jechuudha. Ishee liqaa deebessachuuf egaa buraan akkuma argitanii aniifati addaan baaneerra karaa nagaatiin ciqicqii hin barbaadu jedhee dubbatee jechuudha. Naatee isheen illee jechuudha. Dhugaa dubbachuuf nama naasisa. Aanuu dhugaa seennee ilaale viidiyoon inuma deemee jennaan achi buteen ilaalee jechuudha. Achi butee gizeen ilaalu parankiidha jechuudha. Dhugaa rabbi na'ee jechuudha. Maaliif xalaata baay'eetu isaanii eeggata dhugaa dubbachuuf jechuudha. Garuu addaan baanee gizee haasaan kana nama jibbisiisa wallaahi. ስንት ጠላቶች ነው ያሉት? ስንት ጠላቶች። ሀይሜ እንደ በፊቱ አይደለችም። ሀይሜ ለምንድን ነው እንደዚህ ያትሆነ? እንደ ድሮ አትሆኑ ምንሆንሽ ነው ያሉ ብዙ ሰዎች አሉ። ተቆርቋሪ መስሎ ባሉን ላቀሙ ነው መሰል። ስለዚህ ዛሬ ሀይሜ ደግሞ በጣም ደነግጣለች። እውነት ድንጋጤ። አራ ጉዴ! እንኳን እሷ ተውና በኦዲየንስ ጭምር ነው እንደዚህ ያደረገ። ቡራ ግን ራራ ቡራ ተው ቡራ እንደዚህ ፕራንክ እንዳትሰሩ ሁለታችሁ። እንደዚህ ተለያይተን ጭቅጭቅ ምናምን የምጠሰው የኛ መስማት አንፈልግም። እውነቴ ነው የምላችሁ፣ የምሬን ነው። ከናፍዩ ዋኑ እንዳዩ ኬሱማ ፊጠዳ መለ akka kana asbaatanii waan kanaa nutti naasa'inaa jiru. Dhugaa rabbii waan parankii gootan yoo dhabdanii dhiisa. Addaan baaneerra maaliidhaan jedhina. Namni qasin dhaggeeffata. Xalaata baay'ee qabdu jechuudha dhugaa dubbachuuf. Kana fakkaataa akkuma argitan egaa baay'ee tokko naatee jirti jechuudha dhugaa dubbachuuf. Baay'ee tokko naatee jirti. Baay'ee tokko tunkaan ishee kan maal hinnaani dhugaa. Maaliif yeroo hunda parankii baay'ee irratti hojjetetti haimeen jechuudha. Sodaan garaa ishee keessa jiru waan burukeen booda ishee dhiisu, waan burukeen ishee dhiisee deemu isheetti fakkaata yeroo hunda jechuudha. Dagaagima parankaa darragaa
እሱን ለመፈተን ማለት ነው። ሀይሜ በፊቱ ለምንድነው ውስጡ ላይ ፍራቻ አለ ብሩኬ ሀይሜ ምንድነው የምትፈራ? ቡራ በኋላ እኔን ትተዋል ብላ ነው የምትፈራ እሷ ማለት ነው። ደግሞ እንደዚህ ፐረንክ የዛሬ እንደዚህ ፐረንኩ ያደረገ ብሩኬ እውነቴ ነው የምላችሁ በጣም በጣም ከባድ ነው። ከባድ ፈረንክ ወላሂ ሀይሚ ያዞች የኔ ቆንጆ የኔ ዱቡሽ አይ እንግዲህ ምን ይደረጋል። ስንት ኪሎ ነው የቀነሰችው ዛሬ? ቡራ እኮ የትናንትናን ተናድዶ ነው እንደዚህ ያደረጋት። የትናንትና እንዳያችሁ ነው ሙሽዬ ጋር ተባባብሮ ፐረንክ ያደረጉ እነሱ ራሱ ማለት ነው። እሱ ለመመለስ እሱ ደግሞ ተለያይተናል ምናምን እያለ ፊቱ እንዴት ክስክስ ያደረገች ሀይሚዬ ምስኪን። እሱ ራሱ ዛሬ ሄዷል። እውነት ይመቻችክ ሄዷል። በፊት ቶሎ ነው በቃ አይችልም። ፐረንክ ያደረገ ሀይሜን ቡራ አይችልም። እንደ ሀይሜ አይደለም። ግን ዛሬ ሄደባ ተጓዘ ቪዲዮ ብዙ ርቀት ሄደዋል። እውነቴ ነው ብላችሁ በኋላ ላይ እኔ ምንድን ነው ይሄ ዛሬ እውነት ነው ወይስ ብዬ ስጠብቅ ቪዲዮ ረጅም ነው ይሄማ አይሆንም ብዬ ሰብ አርግቼ አየውኝና አልኩኝ የትናንትና ብድር ነው የመለሳት። አይ ምስኪን ሀይሚዬው አይዞ አንቺ ደግሞ ተኝተሽ አታድርም። ይሄ ይበልጥ ነው የምታደርግ። የዛሬ ድንጋጤ አትረሽ ሀይሜ መልሽ በቀልድ እሷ እኮ ቪዲዮ ሆነ isheen ፐረንኪ ሼራ ከነ ብሩኬ ዮሽ የሚቀጎተ ሲንዴብስኔ ኦኔ ከሲ ተርሳስቲ ይቆይ አይሜን አትልደ ቀቀልዴት ሚቲ isheen immoo kana caaluun otoon kolfiin amma viidiyoo dhumutti isheen ila afaan si bassiste siyabistu buruke eeggan bicha taraakee dhugaa rabbii sheerra naasiste hime meeqaan sii deebite la eeggadhu taraakette himee rafteen buttu dhugaa rabbii ishee kana deebisachuuf jechuudha. hin kolfitillee akka kee kanallee daftee istiin sittiin fakkaatin amma viidiyoo dhumtutti sitti hojjetti isheen dhugaa rabbii nama naasisa dhugaa maaliif wanta sodaatan tokkoon parankii namarratti hojjetamuun badaadha. Haimee wanta sosodaatuuf irratti hojjete buraan jechuudha. Homaa miti haimee parankiidha nama naasisusi. አይዞሽ ፊቱ እንደዚህ ከስከስ አደርጋ ምስኪን አያ አኩመ እርግተኔ ጋ እታንሴ ቀጥለው ደግሞ ቀጥሎ ነው ወይስ ቀጥለው? የአማርኛ ጠፋብኝ። ምን ላደርግ እታንሴ ጋ አፋን ሞ ቤከን እየኮረ ማልታ እታንሴ ሞ እታንሴ አዩኒ ፍቅሪ የቻ ጅርቲ ቢኒ ወጅኔን አከ አርጊታን ከለስ ሀበባቲኒ ሀረሞ ሀብሊ ሞርማ ብቴ ቢኒን ሰፕራይዝ ያደር ጎቴቲ jechuudha. Jaalala dhugaati jettanii immoo maal jettaniiti immoo maal jettanii yaaddu gaa eeggadda maalaa softii kaleessa immoo maal asheen haasoftu har'a immoo maa inni gaa guyyaa sadii dhugaa rabbi eeggadda walii gallee jirraa burukee faana viidiyootiin miti jalaa fixannaa marmaraa gochuufidha jettee haasaa jirti jechuudha. Haasofni findeerraaf tishfaa wajjiniin jetteeti gaan isheen dubbatu jedhu garuu isheen biiniin kaameraa oskeetii kaameraan jiraachuu hin beektu jechuudha. Kaleessa immoo egaa akkamiin ani keessa jiraadhu marmaraa gootanii jalaan shokoshottanii fixanii anis ilmoo kootii akkamiin biratti argamuun abaan immoo jedhee waagaa si kaffashisa hayyuu jedhee jira jechuudha biiniini. Egaa kaleessa immoo iffatamaa wanta sireebeefillee jedhee hababaa bitee fi hababaa kana kennee fi qayya babaan turguma አላት አይደለም ኤጋ ፈገግ ብላ ነው የተቀበለችው ወይስ እሷ ታውቃላችሁ ምን እንደተሰራ ፍራቴ ጅርቲ jechuudha. Namuma jaallatu fakkaate ድራማ yoo ነው ጀነፍ jechuudha. Ammaaf egaa kaleessa fiqirii urgaaniiru har'ammoo habilii bittee mormatti dhaattee jirti. Yoo dhugaatee homaa miti siin jenna ayyuu diraamaan hojjetiin malee deebitee immoo har'a bor waa hojjettaa ta'an waa biraa hojjettaa jechuudha. Diraamaan hojjetiin malee homaa rakkinaa hin qabu jechuudha.
akkasitti egaa akkuma argitanii fataa zana jechaa jirte egaa biinii wajjiniin yoo dhugaateef bareeda. Ittaan seemmoo maftaan jaalallee waliin haasa'uu qaba duraan jechuudha otoo kaameraatti hin dhufiini. Egaa gaaffii eengadda burukee wajjiniin ani singiliidha jechaa ture. Biraanis immoo samoonii kana liibii galaa jira tuktukii irra jechuudha. Achumarraan egaa ijoollee baay'een gooddanyoonni achirra galanii isaan haasa'uu hinaaffaan mataa nyaannaan ufumaa isheetiin viidiyoo otoo maftaa wajjiniin mana nyaataa taa'anii nyaataa jiranii nyaata afaan kaawuu maftaatu muluutti suuraa ka'e malee isheen xiqqoo tokko maddii isheetti argama malee maalinnatiin isheeyyuu hin beeksisu jechuudha. Tuktukii irraan gadhiisame tokko jechuudha. Ufii waraabdee gadhiisiste namaatiin jechuudha. Deebitee fiqaada koo malee situu na waraabee na gadhiisee jettee egaa haala hinaaffaatiin jechuudha. Maftaan immoo ani viidiyootti si baasuu dinnaanii garatti viidiyootti baatuu dhabdee sadee faxxartee ofii kee waraabdee gadhiiste situ gadhiisee naan jettee kanaaf gara viidiyootti baatee ikkoonni tuktukiirraa noormaaliidha. An argamtuyyuu maddii kee xixonnoo tokko argama malee wanti biraa maal akka taate eenyu akka taate namni addaan si baafatu hin jiru. Amma immoo barbaaddee noormaalii kaleessa kaameraatti baatee har'as immoo kunoo dhaabattee waraabaa jirta. Innati akkas taatuu fi eengadda ani singiliidha jedhee burukeetiin jennaanii moo ammas immoo tuktukii irrattis waa biraa haasoftee jirta. Kanaafi kana walitti qabdeeti hillikii qabdeeti innati baatee jedhee jira jechuudha. Seeratti si dhiyeessa fiqaada koo malee yaala fiqaada viidiyoon lamindin ነው የለቀቀው ያለች ነው እንግዲህ እንዳያችሁ ነው። sobdee waraabdee kaatee uumaa gadhiisiste namaa jechuudha. Maftaa situ waraabee jetti. Maftaan immoo ani waraabne jedhe inni ammaaf akka viidiyootti ishee baasuun hin barbaanne booda hundumaa walii galanii gaafa waan hundaa fixatanii booda irratti immoo gizee eeggatee as baasuu fidhannatti fakkaata. Isheen immoo sana eeggachuu hin dandeenye haala hinaaffaatu jira. Hinaaffaan wanta jiruuf viidiyootti baatee nama akka inni qabu akka namni baruuf wayin immoo yoo dingata nama biraa janajjanaa jiraate illee sa'aatii kana keessatti innan kootii dhufa mitiire yoo kana dubartiin baatu. Kanaaf jennaan dura buutee ufumaan of gadhiiste kaate situ na gadhiise jettee immoo qabaa na gadhiisaa jetti. Baay'ee tokko maftaan aaree jira. Namoonni baay'een immoo komintiitiin ati eenyu olii viidiyootti yoo baate ati eenyu jedhanii baay'ee tokko barreessaa jirtu. Dhugaa rabbi nama dhibdu wallaahi laazim. Eenyuuti olitti ati maal rakkina qaba viidiyoonii ati maal of seetee warri jettanillee jirtu. Isumayyuu seerri ufii waraabdee ufii gadhiiste kaatee nasi kasasa gizee jettu. Maal jechuudha seerri nam tokko yoo hin goone yoo jedhe giddiidha moo hin goone. Maftaan hin barbaadu akka isheen viidiyootti baatu hin barbaadu jechuudha. Isheen immoo sobdee gara viidiyootti garatti dhuftu dhabdee kanaan sababa godhattee viidiyootti baatee jirti. Asuma maftaa baga gammadde atumte hanuma janajjantuyyuu oskaatiin janajjantasiin jedhanii gizee hundaa haimeen faa buraan faa haasaa jiru. Kanamaafuu baga ifatti baate. Maftaa baga dukkana keessa ifatti baate dhugaa rabbi maaf cannatte dhiise haa baatu maal abbaasaati maftaa maaf canna qabdatti silaa kee dubartii kana kan ilmoorraa argattu yoo barbaadde dhugaa rabbi naamusaan qabattee naamusaan as baasuu barbaadde akka isaatti akkasitti fakkaata. Isheen immoo sana hin geenye gaa hinaaffaan xiqqoo kiiloo darbee mataarra bayra natti fakkaata. Egaa keessaa wal caqacaquu jirti. Ufumaan barbaaddee baateetti viidiyoo lama nuu baatee jirti. Isa gaafa duraayyuu fuula wallaallee maal kun jennee lafa dhiinnee gama laallee gama na laallee as ilaallee waan addaa baafachuu dadhabne maddii argina malee maa biraan arginu. Amma immoo noormaaloo jedhanii as kach ifaaf bilisaan nuu baanii jiru. Waaw ni bareedullee maftaa baga gammaddee siin jenna asumarraan obboleessa koo. Abshir barasaa tokko santa ta'e wanti nama aarsu hin jiru. Maaliif hinaaffaa keessa waan baay'ee bada. Hinaaffaa keessattuyyuu
karoora baay'eetu kaawoo baay'eetu karaatti nama jalaa hafamta ta'ee fi inaafisuu namni dhiisuu hin jiru garuu obsuma godhachuu wayya waan hundayyuu jechuudha. Hinaaffaa waan baay'ee balleessiti nama diiddi qe'ee diiddi. Egaa akkuma argitanii haala hinaaffaatiin viidiyoo baruu barbaaddi maftaan immoo akka isheen baatu hin barbaadu humnaan uumaa as baatee jirti egaa. Nasi kasasa jennaan akka kanaan mataa qabatee biraa deemee jira. Waan akkasiiti viidiyoon kun har'a kana fakkaatti wanta na